Moo Dubaay? Ee. Jiraattu Suudiitti. Suudii. Ish. Maal ture mee haajaan kee gaaffiin kee maal ture? Rakkinni kee maal ture? Haajaan kiyyallee carraa kiyya carraa kiyyallee meenaa laalii ammallee dabalataa fi mucaa tokkollee wal barree wal jaallanna waggaa 2 ol taane eegasii illee baay'ee tokko wal jaallanna beekte bultii godhanne dhee yeroo sanaaf naan mijanne indanaa asitti bakka yeroo hunda ciqiciqiidhuma baay'ataa bakka ciqiciqiidhuma kana walitti baay'anna mee waan akka ta'e mucaa kanarraa fagaachuu qabamu waliin bultii kana ijaarrachuuf hin ta'amu hin ta'u kan jedhu naa ilaalee Mee lubbuu gadi koo. qabi maal irra sirba sitti buuse. Okay. Amma dura nikaa godhamtee jirtaati? Lakkiin godhamu. Hin heerumnes jechuudha. Eeyya. Mudiira, Muniira, Wayye. Muniira duraan dursee ati buruja dhiiraa baay'ee hin qabdu. Buruja dhiiraa baay'ee hin qabdu garuu kasi haasofsiisee si jaalata. Buruja shamaraat baay'inaan qabda. Buruja shamaraa baay'inaan qabda. Inni itti aanu immoo birriin sii ni barakataa ni hojjetta. Birriin baay'ee si barakata. Een barakata. Alhamdulillah. Katti aanu immoo jechuudha. Garuu shamara wayiitu si tafataattana nama wayii jaalattee bultii ta'e keessatti yoo bultiin jaarradha jettee karaa shamaraatiin fattanamta malee ati ikhlaasa qabda. Ofitti amanamummaa jechuudha. Nama jaalatte sanni amantaa wajji jiraachuuf yaalii gootaa maal jettaa garuu karaa shamaraatiin fatanaan kasi dhuftu hiriyoottan kee keessaa jechuudha. Ishii shamara ifirraa eegi. Namni siif ta'u nama magaalaa gabaabaa sii ta'a ishii magaala gabaabaa sii ta'a qallaa wayii jechuudha. Tamaa. Baay'ee. Maal jedhama maqaan isaa mucaa kana yoo walitti nuu laalii kan jettu ta'e immoo maqaa harmee isaa beektaa? Naa hin beeku lubbuu koo. Maqaa harmee isaa laalitii walitti nuu laala. Baay'ee. Tayyib. Kalaas maqaa harmee sanaa fidiitii koottu ishee haadhattii koo. Baay'ee galatoomi WhatsAppiidhaan illee si dubbisa. Ishi ishi. Galatoomi. Okay, la ilaha illallah Muhammad Rasulallah. Eenyu maali maqaan kee? Assalaamu alaikum Bismisha. warahmatullahi. Waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Akkam egaa Alhamdulillah rabbil alamin. Maqaa kee guutuu kan? Maqaan kee Duniyaa Abbaas. Duniyaa Abbaas. Abbaas. Abbaas eenyuti? Ahmad. Ahmad. Jiraattu eessaati? Si waraabaa dhiisi. Zarabiyaa. Saudi Arabiyaa. Masi. Waan dhufteef? Na dhukkuba qaama kana keessaa Masi. Waan dhufteef? Onneen na dhukkuba. Gizeen xiqqoo aare onneen na dhukkuba. Heerumee bultiin qaba. Naa fi abbaan mana hiyyaa honis bakka guddaa ittiin aaruu guddisaa. Deggamii bakka ni ni niyyadha niyyaan kiyya garuu naaf hin geessu. Aye. Kanuma duniyaa. Aye. Abbaa mana keetii hojii bakka takka jirtaa? Yaa ee. Tamam. Abbaa mana keetii hojii bakka takka jirti. Ilmoo daa'ima qabdaa? Qabu. Walitti galfame. Aye. Aye. Duniyaa duraan dursee ati burja keetirraa dhiira magaalaa sii ta'a. Tamam. Kana kalammataa yookiin dhiira firaa dhiiga kee katee jechuudha. Katti aanu immoo ni tabasaaccaata bisootii qabda takki yaada guddatta. Kan sadaffaadha maalleenis ni barakata. Garuu ati qabiinsa hin dandeessu. Qabiinsa hin Carraa keessa ilaaladha. dandeessu. Geelee shamaraa baay'inaan siin taatu citii kee baaftee hin kanneen. Geeleen shamaraa siin taatu. Dhaga'u jirtaa? Jinniitti erga Duniyaa. jinniitti ergamte. Geeleen shamaraa obboleettii tiyya siin taatu. Isuma kana kan buruja keetirra jiru. Nyaatan fidaa Abbaa mana kiyyaa kana. warqee harkaa mormatti haqee Abbaa mana keetii maatiin hangas. itti godhee garuu Ee bar ani tun heerumeetiin bultii qaban jee. Naaf inni afaaniin bakka yaanii gizee nutti Asii haasa'u. jee bara. Habiibati si himee bara nama ati wanni waan ati jette mee siin jiran waan ati naaf haasoyti. Abbaa ani bultiin qabaa jette ati. Tamaam heerumtee bultii qabda. Laakiin gizee haasoytuun isa basaacaata. Takkiin immoo afaan afaan isa dhoyta. Itti aartaa jechuu fedheeti. Akkasiimi mooniin kala ta'e. Naa dhugaadha. Akka itti itti aartaa ittiin aaraa jette. Kanaami kanaafuu amma an furmaanni kee takkiin buruja keeti kaniin sii ilaala. Buruja keetirra wanni jiru shamarri siin taatuun siin je maali geeleen dhala baay'inaan siin taatuun siin je dalagaan siif taatee nasiiba ni qabdaan siin je. Okay. Dalagoo jirtaa? ijoollee lamarraa qabu. Moo waan asirraa hafee jira naa himime. Laa khalaas bakka. Galata. Furmaanni. Ah, okay, خلاص. Family, please, duraan dursee gisee history keessan takkiin taarika keessan naa himtanii jettanii taarika keessanitti gisee naan deebisaa deebise taarika keessan kana an furmaata godhu osoo hin ta'in buruja keessanirra waan jiru laal buruja keessanirra waan akkana waan akkanaati nasiibni kee takkiin immoo burujni kee kana jeeti laal dhageessaniimi. Kanaafuu isin immoo waan jiru teessan keessa waan jiru waan beeytaniif furmaata barbaaduun isinirraa eegamaa jechuudha. An buruja kaniin himu tamaa buruja keessan kaniin himu jechuudha. Family member taame hundi keessanuu ishi suusu suusu jaami suusu suusu. Alaikum. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Akkam nagaami? الحمد لله رب العالمين. Ani Sumayyaan jedhama. Buruja kiyyaa fi nasiiba kiyyaa akka naa ilaaltuuf. تمام. سمية maqaa kee sirriiti? Ee, Ayye Sumayyaa. Sumayyaa eenyuti? Sumayyaa Muhammad. Sumayyaa Muhammad. Muhammad eenyuti? Abdul Karim. Abdul Karim. تمام. Sumayyaa bultii qabda obboleettiiti? Hin qabu. Bultii hin qabdu. Jaalallee. Hin qabu. እርግጠኛ ነሽ? Rakkoon qabu qabaattus namni Hin qabu. Aye. Eeshi, Sumayyaa duraan dursee ati dhalaa farfuusha akka arabni jirutti. Kana jechuun dhalaa sayxee kofaltee taphachuu feetu takka irraa. Amalli kee easy dha jechuu barbaadeeti. Okay? Kana katti aanu immoo buruja dhiiraa qabda. Buruja dhiiraa baay'inaan qabda. Baay'ee qabda buruja dhiiraa. Dhalaarraa hedduun qabdu. Dhalaas hedduun haasofsiistu. Okay? Dhugaadha. Katti aanu immoo dhiira diimaa sii ta'a. Dhiira diimaa. Dhiira diimaa sii ta'a. Maasha Allah. Bultiin siif taatii qabeenyi siif ta'a. Bultiin siif taatii qabeenyi siif ta'a. Eh?